Si soomanu si arguu jaalata. Garuu irra akkaan Rabbiin keessatti jaalatu jechuun guyyaa kurnan Zulhijjaa kana keessatti akkaan keessattuu arrarraa eegali istighfaaran jalqabi. Araarama Rabbiitiin jalqabi. Obboleeyyan kee ka walitti mufattee yoo jiraatteen dhiifama wal gaafadhu. Haadhaa fi abbaa kee ka mataa itti jabaatte yoo jiraate deemii araarfadhu. Haa si eebbisanii. Rahmata Rabbii subhaanahu wa ta'ala sitti garrooba. Sababaa isaan dhiifama si godhanii. Kanaafuu hadaraa Rabbii. Aboo jaran bar akkam je'ii sitti haa himu bar. Innaa guddinaa fi ulfina guyyaan kun qabu maal je'ii sitti haa himu. Na dhiba jachaatu na hanqata. Dhugaa Rabbii. Ulfina guyyaan kun qabu Rabbiin ulfina isaatirraa itti kakate. Rabbiin yoo kakatu waan laaftutti hin kakatu, waan gatii hin qabne itti hin kakatu. Ulfina Rabbiin guddinaa fi jabeenya qabu san waliin guyyaa ifii uume itti kakate Rabbiin. Maaliif itti kakate? Guyyoota kanaatu Rabbii biratti hojii gaarii dalaguun kee itti jaalatama. Guyyaa Rabbiin keessatti gabroota isaatiin itti dhaaddatu jira. Malaa'ikaa isaatiin maal jedha? Yubaahii bihimul malaa'ika. Guyyaa Arafaa san guyyaa guddaa guyyaa Rabbiin gabroottan isaa warra hajjii dhaqeef hajjii qulqulluu dalageef keessatti araaramu. Mee ilaalaa gabroottan kiyya kun baddaa fi gammoojjirraa magaalaa fi baddaa addunyaa guutuurraa fagoorraa dhihoorraa rifeensa faaggaa godhanii qaamni isaanii osoo xuraa'u dhukkee keessa naa jecha gartee labbayka Allaahumma labbayka osoo jaan fagoorraa na dhufan. Mee gabroottan kiyya kana yaa malaa'ikaa tiyya araaramee fi galmee araaramaa keessatti naa barreessaaf ja'an. Haala isaan ani araaramee fi jiru manatti nagayaan naaf haa deebi'an ja'an bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Guyyaa guddaa akkasiiti. Guyyaa itti aanu immoo yooma hajjul akbar guyyaa qalmaa guyyaa gorra'insaa guyyaa hoolaa horii namni qalee Rabbitti akkaan dhiyaatu warri hujjaajaa warri danda'uus Allahu akbar. Kanaaf guyyaa guddaa akkasii keessa jira. Guyyaa boru iidaa san namni soomane jee warri biyya jiru guyyaa gartee saglaffaadhaa namni soomane dilii waggaa lamaatu itti keessatti isaaf dhiisa jira Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin dilii waggaa dabarteetii fi dilii waggaa dhufu jechuudha. Waggaa kanaa ta waggaa dabartee ta waggaa kanaa hiree akkanaati. Obboleessoo, dhiisi ka siyaasaa beeku haa waxalu. Ati ka siyaasaa hin beekne siyaasaa keessaa beeki, dhiisi. Oftee oftee siyaasaa gandatti galchuu jirta, oftee oftee siyaasaa gartee nama dhuunfatti galchuu jirtan. Dubbii rakkoo hawaasaa walitti gartee dantaa nama tokko dhuunfaa gootanii walitti lolaa jirtan. Dhiisaa tana keessaa baha. Siyaasa irraa soomanaa. Maal je'ee fi maal jette irraa soomanaa. Abaloo akkas je'ee fi abaloo akkana je'e irraa soomanaa. Aboo, galmee tee seenaa hojjedhuutii galmee tee keessatti waan gaarii dabarfadhu. Guyyaa kana amata dhufu jiraachuu kee Rabbitu beeka. Namni guyyaa kana Rabbi isa argamsiise, wallaahi ulamaan islaamaa innaa sadarkaa guyyaan kun guddina isaatirraa hattaa gama guyyaatiin guyyaan ramadaanaatilleen guyyaa kanatti hin qixxaa'u jaan. Gara guyyaatiin Zulhijjaa kurnan kanaatu hattaa ramadaana illee caale jaan. Wanni ramadaanni guyyaa guyyoota kanarra caaluun yoo jiraate gama halkanii qofaani. Kurnan boodaa ramadaanarraa Leeylatul Qadriin waan keessa jirtuuf qofa halkan gara addunyaa tana keessa halkan Leeylatul Qadrii wanni qixxaawaan jiru. Garuu gara guyyaatiin immoo hattaa guyyoota ramadaanaa ganamarraa haga galgalatti jechuudha. Guyyaan irra caalaan kurnan arra boruu jalqabnu kana. Kurnan Zulhijjaa boruu jalqabu takkarraa ilaa 10tti gara guyyaatiin guyyaan Rabbii uume keessaa tokkolleen ittiin qixxaatu sadarkaa ati keessa soomanu, keessa sadaqatu, keessa salaatu, keessatti Rabbi gabbaru, Rabbii keessatti faarsu. Aboo, Rabbii faarsiitii jiraadhu addunyaa kanarratti. Sababa ati Rabbii faarsiituun Rabbiin malaa'ikaa keessatti si faarsaa bara. Uummata sirra cacaalaa keessa si faarsa. Rabbii kee faarsi, Rabbii kee guddisi. Namni dandeessu soomani. Waqtii salaataa moo hadaraa Rabbii salaanni waqtiin isaa sirraan dabrin. Kanaan sii dhaamaa deroo. Waan maalaayaanii faayidaa siif hin qabne. Arraba kaan xiqqeessitee, kaan guddistee, kaan faarsitee, kaan wanni jettu jalaa bahi. Haa wal waxaluu, haa wal waxaluu, ati maaltu si waxale obboleessoo? Qabrii tee tasi waxaluuf deemtu san saniif qabrii san keessatti nagee bahuudhaaf qabrii saniif hojjedhuun sin jaana deroo. Dhiisi. Maa laa ya'ni Rasuulli Rabbi alayhi salaam maal jedhe? Yani min husni al-islaam al-mar'i tarkuhu maa laa ya'ni. Irraa nama islaamaa nama gartee min gaariidha tola amantiin nama tokkoo toluun islaamummaan nama tokkoo toluun toliinsi amantii islaamaa nama tokkoo tole jechuudhaaf, namni tokko imaana qabe jechuudhaaf, namni tokko amantii isaatu tole jechuudhaaf waan isaan fayyadne lakkisuudha jee namni sun. Abaluu akkas jee, abaluu akkana jee, dubbii fuutanii kan daggalchitan, maariyyoo jettan, mixirqishoo jettan, yaaqii waan jiru du'aa fi jiruu fuutanii siyaasaan godhinaa, gandatti hin galchinaa, nama dhuunfatti hin galchinaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Dhiisaa mee kana keessaa baha obboleessoo, jireenya keessan jiraadhaa. Dhiisaa mee hawaa beeku haa dubbatu, hawaa beeku haa barsiisu. Dhiisaa, haqa Rabbiin jaalatu qofa dubbadhaa. Hagasumaan isin dhaamu. Nageenya jiraadhu. Jazakumullahu khairan jazaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So Zulhijjaan boruu takka taha idi teenya ta Arafaadha guyyaa Jum'ataa taati. Allahu akbar. Iddii teenya ta Arafaatii fi Jum'aan walirra galte baran, alhamdulillah. Alhamdulillah. Guyyaan ifii fi guddaadha. Iddii Arafaa irratti dhufte maali egaa guddaa fi guddaan gisee walitti dhufe. Washaahidiin wa mashhuud. Allahu akbar. Washaahidii wa mashhuudii walitti dhufe barboo. Arafaa fi guyyaa Jum'aati walitti dhufe obboleessoo. Gammachuu gammachuu. Namni guyyaan kun sin gammachiisne ani waanuma ati dhalattee gammadduuf hin beeku. Guyyaa ati keessatti ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام أي 10 ذي الحجة يا رسول الله. Guyyaan tokkolleen hin jiru jee bar. العمل الصالح hojiin gaariin gabrichi rabbi gabritti rabbi keessatti hojjettu فيها keessatti أحب irra jaalatama, irra jaalatama. Soomanni ati soomattu irra jaalatama, sadaqaan sadaqatu irra jaalatamtu, Allahu akbariin ati jettu irra jaalatamtu, subhaanallah ati jettu irra jaalatamtu, laa ilaaha illallahin ati jettu irra jaalatamtu. Yeroo biraa daran, yeroo biraa daran salaanni ati keessa salaattu, soomanni ati keessa soomantu guyyaa boruurraa jalqabee wallaahi irra rabbii biratti wanni haganaa jaalatamu hin jiru. Duuba yeroo biraas rabbi osuma jaalatu irra jaalatama.